Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah, salatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Yaa obboleeyyan kiyya, Rabbiin amrii jabaatte kulliin haa laafisu. Amriin dallansuu Rabbii jabaadha. Rabbiin dallansuu isaatii mallattoo akkanaa kana nutti agarsiisu dallansuu isaatii. Rabbiin akka keenna miti, akka ofii laalee Rabbiin rahmata ofiitiin nuuf haa birmatu. Bakka jirtan mara du'aayii godhaaf. Rabbiin rahmanni isaa bal'aadha. Dallansuu isaati kuni. Meeqatu nama miidhaa jira, meeqatu nama zollomaa jira. Akka keenna hin laalini, akka ofii laalee Rabbiin rahmata nu haa godhu. Yeroo hedduu deebi'ee jira wanni akkanaa kuni. Aduun bifa kanaan diimattee mul'achuun yeroo sadaffaadha na fakkaate. Kun yeroo sadaffaadha moo afuraffaadha deebi'ee jira wanni akkanaa kuni. Rabbiin of yaadadhaa mee, of hin dagatinaa. Maalirra jirtani hundi keenna, anis isinis, xiqqaan guddaan keenya, shamaraa dargaggeessa dargaggeettii osoo hin jenne, guddaa xiqqaa osoo hin jenne, maanguddoo maanguddicha osoo hin jenne, mee hangam of yaadattanii, mee hangam Rabbii yaadattanii nutti mul'isaa jechuudha. Waa'ee shuglii duniyaa malee, waa'ee shuglii gizee malee, waan aakiraa laaffisaa. Rabbiin nu haa laaffisu, Rabbiin nu haa qajeelchu hunduma keenya. Rabbiin nama ganama galgala Rabbii yaadatu, nama ganama galgala Quraana Rabbii wajji dubbatu, nama ganama galgala waa'ee aakiraa dubbatu, waa'ee aakiraa haasawu Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin akka rahmata ofiitiin waa hunda irra nu haa taru. Rahmanni isaa bal'aadha. Rahmanni Rabbii keenyaa yoomuu hin badini. Rabbiin haajaa muraada nu haa guutu. Rabbiin nu haa laaffisu. Akka dilii teennaa laalee Rabbiin, akka dilii teennaa laalee Rabbiin nutti hin dallanin. Yaa Rabbii kiyya, yaa Allah, yaa Mannaanu, yaa Sattaaru, yaa Jabbaaru, yaa Hayyu, yaa Qayyuu, yaa Mutakabbiru, yaa Salaamu, yaa Qudduusu, yaa Maliku, irhamna birahmataka yaa arrahmi rahimi. Yaa Rabbi, akka keenna laalini. Diliin teenna guddoo, badiin teenna guddoo. Yaa Rabbii kiyya Allah, akka kee laalii. Biyya keenya keessa yeroo ammaa kana roobni akka malee roobee galaanni nama meeqa fuudhee deemanii jira. Galaanni nama meeqa mana irratti, mana bishaan mana seenee nama rakkisaa jira. Biyyoota hedduu keessa akkuma duraan mul'ataa ture amma biyya keenya keessallee akka malee roobeetiin bishaan. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rahmaanu, yaa Mannaanu, yaa Sattaaru, yaa Jabbaaru, yaa Rabbi, yaa Allah, nutti hin dallanin. Dallansuun kan kee jabaadha. Yoo achii nutti dallante, yaa Rabbi, yaa Allah, nuti humna hin qabnu. Badiin keenya guddoodha, irra nuu tari. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Hayyu, yaa Qayyuu, birahmataka yaa Astaqiim. Yaa Rabbi, nagaan biyya keenyatti nu galchi. Yaa Rabbi, yaa Allah, biyya keenyallee rooba nagaa, yaa Rabbi, nuu roob, ka sa'a hin miine, ka lafa hin miine, ka nama hin miine, ka mana hin miine. Yaa Rabbi, yaa Allah, rooba nagaa, bishaan nagaa, yaa Rabbi, nuu roob. Yaa Rabbi, yaa Allah, rahmata nu godhi. Rahmanni kee bal'aa. Yaa Rabbii kiyya, yaa Allah, badiin keenya gurguddoodha, hangana jedhamee laakkaa'ameen dhumu. Yaa Rabbi, yaa Allah, zulmiin keenya guddoodha. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati kana maraa irra nuu tarii. Yaa Hayyu, yaa Qayyuu, yaa Gafuuru Rahiim, yaa Rabbi, yaa Allah, ati irra nuu tarii, abbaa garaa laafaa. Badiin keenya hangana jedhamee hin laakkaamu osoo hasaabame. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati rahmata nuu godhi. Yaa Allah, nama kalimaa kee wajjin dubbatu, nama kalimaa keetii wajji oolu, nama waan gaarii dabarsu, yaa Rabbi, nu taasisi. Nagaan maatii keenyatti nu galchi. Biyya namaatitti akka dallansuu kan keetiin nutti dallantetti biyya namaatitti nu hambisini. Yaa Rabbi, yaa Allah, fayyaa guutuu, qaama guutuu, nagaan maatii keenya nu galchi. Yaa Allah, akka nullee biyya keenyatti galle haala nuu mijeessi. Yaa Allah, nuu laaffisi. Nama galee biyya keessa gattaa'u, yaa Rabbi, taasisi. Xiqqaa guddarraa biyya hafaan jiru biyya namaatitti deemaa jira. Yaa Rabbi, yaa Allah, kanallee nurraa jijjiiri. Dallansuu keellee rahmata nuu godhi. Guyyaa kaleessa, guyyaan kaleessa Septembarii 8 bara 2025, guyyaa kaleessa aduun akkanatti haala kanaan diimate dallansuu Rabbii jajjabaadha. Kanaafuu Rabbiin rahmata nu haa godhu. Dallansuun isaa jabaadha. Rabbiin keenya yoo nutti dallane, wallaahi, Rabbi rahmata nu haa godhu. Rabbi amrii kullii nuuf haa laaffisu. Amriin Rabbii wanni hundaa si biraa taate laafadha. Kanaaf alhamdulillah ala kull haal. Akka Rabbiin keenya yoomuu gara laafadha, badii keenya hedduu irra nuu tara. Yaa obboleeyyan keenya, bakka jirtan mara, anis isinis. Nama waan gaarii dubbatee nama waan gaarii dabarsu dallansuun Rabbi yeroo hedduu nutti mul'isaa jira. Mee hangam of yaadattanii, mee hangam of quba qabdanii kana nutti mul'isa. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, nama yoomuu si yaadatu, nama yoomuu kalaama Rahmaanii wajji dubbatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Habiibu, yaa Mannaanu, yaa Sattaaru, yaa Jabbaaru, yaa Hayyu, yaa Qayyuum, rahmataka yaa Astaghfiir. Yaa Rabbi Allah, rahmanni kan kee bal'aadha. Rahmata keetiin, tika keetiin hanga har'aa as geenne, ka har'aa asiin nu geette, ka of durallee isatu jira. Yaa Rabbi, ammallee waa hundaa nuu laaffisi, ka haala hundaa nuu laaffisi. Yaa Allah, kana jennee fixuu hin dandeenyu galata kan kee. Yaa Rabbii kiyya, nagahaan hajaa muraada nuu guutii, ilmaan keennatti, maatii keennatti nu galchi. Yaa Allah, yaa Rabbi, amrii jabaatte kulli nuu laaffisii, waa hundaa nuu laaffisi. Yaa Allah, akkasi buleen kee hundi keessanuu Rabbitti warra du'aa Rabbiin kadhachuu hin dagatina. Rabbiin waan jabaatte kulli nuu haa laaffisu. Dallansuu isa hamaa, dallansuu mallattoo guyyaa, mallattoo qiyaamaa hunda dallansuu isaa nutti agarsiisaa jira. Yeroo yeroon akka of yaadannu, yeroon adada nutti deebi'uun yeroo hedduu deebi'ee jira wanni kuni. Yaa Rabbi yaa Allah, nama si dagatee, nama waan gaarii dubbatu dagatee yaa Rabbi nun taasisini. Nama yoomuu ganama galgala ol yaadatu yaa Rabbi nu taasisi. Inshaallah Rabbi amrii kulli nu haa laaffisu. Nagaan biyyoo biyya teenyatti nu haa galchu. Biyya keenyallee rakkoo jiru hundaa yaa Rabbi nagaa nu buusii. Ummata biyya keenya dararamaa jiru kanallee, kara rakkataa jiru kanallee yaa Rabbi yaa Allah nagaa nu buusi, gammachuu isaanii nu dhageessisi. Yaa Rabbi yaa Allah, musiibaa hunda, rakkoo hunda, darartii hunda, hamaa hunda yaa Rabbi irraa deebisi. Rakkataa kullii rakkoo baasi, beelaa kullii beela baasi, hajamaa kullii haajaa isaa baasi. Yaa Allah, yaa Arraahimi Raahimi, du'aayin kan kee jajjabaadha. Yaa Rabbi yaa Allah, ati birmadhuuf ummata keenya kan miidhamaa jiru kanallee, kan beelaa jirus, kan rakkataa jirus, kan dhibamaa jirus, kan mana yaalaa keessa dhibamee ciisus, ka aduu arguun hawwii isaa taate. Alhamdulillah, yaa Rabbi galanni si haa ga'u. Yaa Rabbi laka alhamdu shukur, galanni sitti haa jiraatu, ka fayyaa nu kentee hanga har'aa siin nu geette. Fayyaa qabaachuun miliyoona miliyoona caaluu yoo fayyaa qabaatan, bakka barbaadan, bakka yaadanillee ol jijjiiranii gahanii. Fayyaan neemaa caalu. Yoo fayyaa hin qabaatin bakki gahan takka illee hin jiru jechuudha. Osoo waan fedhanillee qabaatanii, fayyaa awwala, fayyatu dursaa. Fayyaa qabaatanii hiyyoomuu wayyaa. Qabeenya qabaatanii dhibamurraa fayyaa qabaatanii hiyyoomuu wayyaa. Fayyaa qabaattanii hin jijjiiramtaa jechuudha qabeenya sana. Kanaafuu Rabbii keenya galanni haa ga'u. Wallaahi, waan hundarraa ka fayyaa nuu kenne, alhamdulillah, neemaa caalu. Rabbiin biyyooma teenya nagaa nuuf haa buusu. Namni hundi isaatu, biyyi hundi isaatu, namni hundi isaatu gammachuu fi nagayaanii rahan haa jiraatu. Yaa Rabbi yaa Allah, ati rahmata godhi, amrii kullii laaffisi, waan jabaate kullii laaffisi. Yaa Rabbi yaa Allah, musiibaa kullii, sharrii kullii, yaaddoo kullii, cinqii kullii yaa Rabbi nurraa deebisi. Gahi nuun jedhi. Gabrummaa biyya namaa kanallee dhiiraa dhalaan umrii keenya biyya namaatitti fidne. Yaa Rabbi, ati gahi nuun jedhi. Yaa Rabbi yaa Allah, gahee biyyuma teenya araba nuu taasisii, nuu jijjiirii, rahaa nuu kennimee, rahaa gallee gatteenne dalagachuu feena biyya keenya keessatti. Yaa Rabbi yaa Allah, nagaa fi rahaa nuu buusii, ummata keenya kanallee nuu gammachiisi. Yaa Rabbi yaa Allah, hunda isaatu haajaa isaa tokko mataa mataa baasiif. Yaa Rabbi, namni martuu haajaa mataa isaa qaba. Yaa Rabbi, ati hunda isaatu ka yaade, hundi isaatu yaada isaa, niyyaa isaa situ beeka. Hunda isaatu yaa Rabbi yaa Allah, nama biyya namaa keessa jiru haajaa muraada guuteef, kan yeroo gabaabaa keessatti muraada guuttatee galuuf ta'u, ka dhufee reefuu dhufee dalagachuuf yaada qabullee, yaa Rabbi yaa Allah, ummata bira dalagullee laaffisiifi, waan hundaa dalagallee laaffisiifi. Nama dalagatee of jijjiiree waggaan yoosuu dhumee fi of jijjiiree galu yaa Rabbi taasisi. Yaa Rabbi, nullee yaa Allah nuu laaffisi. Nuu laaffisi yaa Allah waa hunda nama yeroo gabaabaa keessatti osoo hin yaaddanne galu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Osoo biyya keenna hawwinuu, osoo maatii keenna hawwinuu biyya namaa taa'aa jirra. Yaa Rabbi yaa Allah ni dandeetta akka ustaazni baanu. Mee biyya teenna duroomsi akka mataaf dandeettu. Yaa biyya teenna duroomsi akka mataa of dandeettu. Yaa Rabbi yaa Allah biyya teennallee Araba nuu taasisi. Hanga yoom biyya namaatitti Araba dalayne hawwina? Hanga yoom xiqqaa guddaa har'a daa'imman waggaa 15, daa'imman waggaa 18 biyyarraa yaa'aa jirti, osoo umrii isiituu guddattee hawwii hin bahin sababa jireenyi qaala'iinsaaf jecha biyyaa ba'aa jirti. Yaa Rabbi yaa Allah ga'ee biyya teennallee mee nu duromsi, akkuma biyya kaawwan duromsitee itti deemnee dalagannu kana. Ga'ee nama biyya namaa deemee dalagatu miti, nama biyya teenya namni dhufee dalagatu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, ofii ka sarraatanyaa qaxaruu miti, ofiiyyuu biyya keenya keessatti teennee sira dalaganna. Yaa Rabbi yaa Allah nagaaf rahmata kan kee nu buusii, waa hundaa caalu fayyaa fi nagaa rahmata keeti. Yaa Hayyu yaa Qayyuum rahmatika. Obboleeyyan kiyya, viidiyoon kee karra kana fakkaata. Du'aayi. اللهم آمين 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 يا رب العالمين، اللهم آمين يا رب العالمين. يا رب دعائي يا نرى تقبلي، يا رب نرى تقبلي، يا رب نرى dhagayi. Yaa Rabbi hunda keenyaafuu yaa jaa muraada nu guutii, nagaan biyya keenya nu galchii, nu gammachiisi. Yaa Rabbi Allah rahmata nu godhi يا أرحم الراحمين. الحمد لله، اللهم نحمدك ونشكرك على النعمة فضل خيرك يا رب يا كريم. Viidiyoon kee karraa kana fakkaata. Bye bye, family kiyya.